Dura dursoo suuraan tun suuratul inshiraah je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isiidhaa 8, lakkooysi isi'ii 94. Isiin eega suuraa duhaadhatii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbiitii. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, wanni nuti siif kennine tan nama biraatii hin kennin heddu'u. Sanirraa alam nashrah laka sadrak, si qoma qalbii takka laphee tee nuti siin bal'ifne, akka beekkomsa heddu'uu fi iimaana gudda'aa fi wahyi'ii fi haala gaarii hundaaf bal'attu goonee hin bal'ifne, hikma'aan qalbii tee hin guunne jechuu. Takkaa ma'naan isaa si sii xiqqa'aa qalbii tee baqaysinee hin xahaarsine, waan hamtuu hundarraa hin qulqulleessine, hikma'aan hin guunne. Wawada'naa canka wizrak, ammas nuti dilii hundarraa si tiysinee sin qulqulleessine, irraa sin xahaarsine. Alladhii anqada dhahrak, dilii odoo sitti argamtee dudda si kuttu takkaa si cabsitu yookaa sitti ulfaattu hundarraa si qulqulleeysineen jirruu, akka dilii hin dalayne si goonee. Warafa'naa laka dhikrak, ammas maqaa kee sii ol fuunee hin jirruu, maqaa kee maqaa kiyyatti qindeessinee, maqaa keenyatti qindeessinee, shahaadaa lamaani fi azaana fi iqaamaa keessatti, akkasuma rahmataa fi nagaya sirratti buusuu hin wajjabsiifne salaata fi khuxbaa keessatti, kan bakka maqaan keenya dhawametti maqaan kee dhawamuu takkaa dubbatamuu hin oolle. Ammas shafaa'aa guyyaa qiyaama'aa si kenninee si guddifnee hin jirru yaa ergamaa kiyya Muhammad. Duuba wanni Rabbiin kee si kennee fi kan sii kennu'uu taa'u asii asii miti. Tanaaf jecha rakkoon kuffaarri si rakkisu si yaachisinii obsi. Rakkoo tana keessaa bal'oodhatti bayu'uu jiraattaa, diinan islaamaa bakka gayu'uu jiraataa. Eega akkatti rakkattee bal'attaa, bal'otti baataa. Fa'inna ma'al usri yusraa. Maalif waan rakkoo ta'e hunda bal'oodhatu takkaa bal'inaatu duuba jiraa, waan jabaate mara laafinaatu maayyii jiraa. Yoo ar'a jabaatte boru ni laafattii. Inna ma'al usri yusraa. Ammallee siifan itti deebi'aa, jabeenya laafinaatu wajji jiraa. Wanni kuffaarri akkatti sitti dalagu sittin ulfaatin, sitti ulfaattee dudda sin kutin. Dhugumaan nabi Muhammad Makka keessatti rakkoo jabduu rakkate. Maalif kuffaarri Makkaa gama tokkoon nabi Muhammad miidhan, gama kaanin warra isatti amane karaa hundaan miidhan. Kana hidhanii, kaan tumanii, dabranii gosa nabi Muhammad mara wixii itti muran. Hadaamiitti jaaran. Gola takka tan ganda Makkaa keessa jirtutti naqanii achitti ittisan. Kan nam tokko ittin seenne, kan irraan binne, kan ittin gurgurre, kan irraan fuune, kan ittin heerumsiifne. Maaliif Muhammadii wajji dhaabbattani'iif gosa isaa hunda islaama fi kaafirallee wixii itti muranii ganda sanii gabbayuu kutan takkaa dhoowwan ilaaltuu irra kaayanii kan waan nyaataa hanga namni jaala isaanii dhoysa'aan itti geessu malee hin arganne amata 3 cufa takkaa mara guutuu beelan taa'an obsanii baala mukaati fi gogaa nyaatanii duuba isaanii akkasitti rakkoosan keessa jiru. Rabbiin suuraa tana buusee rakkoo tana keessaa baatanii beekaa je'ee isaan abdachiise. Kan akkuma isaanin je'etti Rabbiin Nabi Muhammad gargaaree kuffaara akkasitti isaan miidhe sanirra isaan aansee Nabi Muhammadii fi warra isatti amane rakkoo keessaa bal'oodhatti baase. Ma'naa kanaa walalo'oon fideetan akkin je'e eega rakkoodhatii bal'otti bayanii yoo ar'a hiyyooman boru ni quufanii. Fa'idhaa faragta Rabbiin karaa rakkoo jalaa bayaniin Nabi Muhammad qajeelchee akki je'een hoggaa nama waa barsiisu irraa takkaa dalagaa irraa hin maaramne irraa raawwatte fansab jaatanii ibaada'aatiin if dhibii dhaabbadhu takkaa ma'naan isaa hoggaa salaatarraa raawwatte du'aa'iidhatti ka'ii jabaadhu Rabbi kadhadhu du'aa'in salaata booda ni qeebalamtii. Akka Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu du'aa'ii tamtu irra.